Jirra jirtu maatii kaasushoo nagaa waaqa sinifaa ta'u akkam jirtan nagaa keessan nutis nagaadha galanni waaqafaa ta'u asiin nugee kan burus waaqatu beeka sinoo akkam jirtanii bakka jirtanitti nageenya keenya sinaa qaqqabu kan biyya keessas biyyaan baas jirtan ta'e nagaa keenya sin bira haa ga'u qilleensarraan bara dhiyeessiniin jenna nuti nagaa keenya galata waaqa egaa jalqaba dhiifamaa siniin jedha maaliif utaalloon naqabee jira jechuudha qofaa sirriitti naqabee jira dhugaa dubbachuudhaaf egaa anuma taateef hin deema osoo biraatti garuu hin deemanne jalanatti fakkaatu innaa qorsa iffoonni hin jiru mana yaalaatillee nanaafne bakka anas mucaa kiyya sujjumaan nu qabe egaa dhugaa dubbachuu baay'ee tokko ulfaata baay'ee ulfaata akkasumatti nu dandeenye deemaa jirra mucaa kun ofirraa fageessuuf hin danda'u. Egaa amma jammaree jira jechuudha. Adduma kun jira waan ta'eef dafee nu jedha. Gaasuun illee hin jiru. Kanaaf wajjin nuuf jenna. Goota na qarqaaraa isiniin jedha maatii keenya. Egaa maatii kan jikkiidha. Akkuma eegalattan jira. Gadu bachuudhaaf sidaasiin Itoophiyaan ulfaata beektu kan biyya Oromoo nama keenya ulfaata. As addaameen bahu nama xiqqootu kan oolchuma qoshasha waan ta'eef as addaameen hin bahu. Gini shaayillee dhugaataan jira jechuudha. Akkuma beekamu shaayillee dhugaataan ifaafis ni raafta waan ta'eef shaayii dabsa'ee tanuu shaayii zinjibila jechuudha. Kan cuubbamu. Inna kufaan baay'ee tokko waan naqameef kanaaf shaayii dhugaataan qoota yaa'u. Jaki yang ada dafee kan hojjechaa jiru. Nataka amejiti Mandi keenya tokko qoshashee jira. Kana kaasuun soojiraatee kaasuun qulqulleessa. Egaa amma immoo guddaa jiru kiyya keessumaan yoo dhuftee yeekiitti dubartiitti mana kana jedhamanii manni abaluu
kaasuu akka hin jedhaniif nan jaalladhu akka jedhanii kanatti mana kan tokko immoo hin jedha dubartuma waan ta'eef. يا عم جلس بتأنجر هيدور عبوزي نافي جلس مو صبا باين نتين كيني كده جميلة جاكي أنا تقاعد ريتا سبع سنة من الزكاة خذوني ولا خذنا بعد ثمانية كين قاعد بتشوف ده خذوني ساوي أنا مش هنا
Bakka daftarri kaasuu jechuudha. Bakka hundatti waan harkisa.